السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جبتنا دعوتنا كينيا بقدر درانو هردوفتن. أنا مجيء ملوك مجالاو في ترجمنا. أنا مجيء ملوك رتي ركوه هما رودي مجرا ركوه دانغا تي وجول كبته. دانغان ليو بوليسين أبدي لين إجارمته هنگا أمات حواس كينيا رتي ركوه هما جيسا جرتي. ركوه هنا وجول كبته داتوني. أنا مجيء ملوك ردوتا سومالي أنبوك كمان أكسمه لقى قبيلة لقى kan Somaaliin irraa buqqeefte irratti rakkoon cimaan jiru maal akka fakkaatu afaan isaaniirraa kan dhageessan ta'a. Ragama Sinoodaa qabdi. Araddaa tanaa ragama Sinoodaa isii qabdu nagaya jennee 95 eega buqqaanee uruu sanirratti waan hin deebiiniif hardhammoo mootummaan nagayaatii wal keessa bobbaha jettee baasee lijuwaayilii nutti bobbaasee des bakka sanirraa buqqaasee jechuudha. Rakkoo hedduu nurra gahee jira. Rakkoon kun eega mootummaan keenya amma gaajijjiiramee diina san rabbi nurraa fudhate achii booda wanni kun nurraa hiikamtii jennee abdannee duraan waan jirru amma gaa waan kana hoggaa mootummaan nurraa jijjiiraa rakkoo tana keessumaa baanaa hoggaa jenne furmaata dhabnee rakkoon akkasumatti mataarra haarayumatti maasuu waraanni nutti dabree qonna teenya akkan qotamne godhee biyya teenya biyya nuti duraan irraa buqqaane irra diriirfataa lafataan hiifataa numaa lakkaan hiifataa hoggaa mootummaa gaafannee mootummaa silaa keessa jirru gaafannee wanni kun maali hoggaa jennu furmaata mootummaa qaba isin hin sossoohina jechuudhaan rakkoon meeqa nu qunnamtee waan jirtu waan akkasumatti beeltiniif bakka qotannu dhabne rakkoon meeqa waan biileetiin hoogganamu. Araddaa mulqee keessatti qabeenya gaalaa fi loonii fi re'ee fi hoolaa fi harreetti shalagamu eeganurraa kaase osoo tokkoo isaan harkatiin eda buluu keenyaatu jira. Uummanni sun ugaarti irraa buqqa'u gara daangaa araddaa gabibdaatti seenee achitti rakkachaa turuu isaatu jira. Sambooda dabarree ardha hogguu geenyu amata kana jechaadha. Waraanni humna mootummaatiin hoogganamu lijuu poolis jedhamu hawaasa shuumoo affeellatu dhufee wal duraa duubaan itti buusee meeshaa bulaan qabu humnarraa olii jechaadha. Meeshaa mootummaatiin kan hoogganamu ummata keenya san dha'ee Yoon kun ta'uun isaa waggaa kana keessa ji'a ramadaana kana dura jechaadha. Dha'ee qabeenyi sunis kasaaruma ka duraa irratti duraa ida'amuutu jira. Qabeenya lafaatis akkasumatti dhabuutu jira. Lubbuu namaatis achitti nurraa baate qabriin isaa gara waraabessaa ta'uutu jira. Uummanni irraa buqqa'e sun gara araddaa gabibdaatti seenanii ardhaas dachii qotatan osoo hin qabaatin dachiin isaanii gaatan irraa kansan waan taateef hiraar guddaa keessa jiraachuu isaanii beelaaf saaxilamuu isaanii saniitu jira jechaadha. Akkuma aanaa daangaa naannoo shanii daangessuuttu ilaa araddaa muluqee irraa kaasii dagattuu irra baasii iddoo misiraa irra baasii moja waldayaa irra baasii ilaa taa'aa kuraate karooreessaa gaara wallootti hanga ereritti daangaan keenya sun wanni nuu deebi'e takkitti waan hin jirreef ardhallee sodaa guddaa keessa jiraachuu keenyaatu jira. Qabni mootummaadha ka dhufee rakkoo biyyattiidha akka mootummaatti nu gaafates waan hin arkiniif manguddoo adda addaa tadeemtee waa ibsituus amma dura waan arkachuu hin dandeenyiif rakkoon teenya hagoogamaa turte jechaadha. Amma muqaddama yeroon tun yeroo namni kun waa qotatee itti dandamatu yeroon tun waan taateef ummanni daangaa Soomaalii irraa buqqee sun bakka isaarratti deebi'ee dachii bal'oo horsiisa addunyaatiifis taatu ta qonnaafis mijjooytu ta bifa adda addaa qabdu san irratti fayyadamuu hin dandeenye jechaadha. Ardhaas fayyadamuu hin dandeenye. Maatiin keenya namni keenya dadhabaan keenya kan artirraa buqqaan sun hiriyaar keessa jiranii jechaadha. Annuti liyyuu haydiin hidhamtee nu hafte jechuudha. Meeshaawwan qabnu bakka haqaafaa dongora achitti irraa nu yaaftee nama achitti nurraa jeeftee nama fudhatuu dadhabne achi bineensi nurraa nyaate jechuudha. Achirraa yeroo kaanu nama tokko kan dhufee waa nu gaafate hin garre. Wanni akka kana nurra dalage nama Bashiir Adam jedhamu ammaas guddoo yeroo sannamni nurra dalage. Bakka bu'aa uummata Oromooti kan naannoo Mayyuutii jeeti bakka bu'oota uummataa keessa caffee keessa ture. Achi keessa tureeti dachii Oromoodhaa tana nu tahaadhaa waan inni asliinsaa Ogaaden taate bakka bu'oota Oromaa jee nurra dalagee dachiin teenya
yoo kaartaa durdullettiidhaan deebite malee magaalaa Huuseetii ga kaartaa siitu isaatiitu jalaa baasee gube jechuun jirtu kaartaa sunuu baasee gube kaartaa guyyaa firindamiitu yoo barbaadan amma akkatan guyyaa firindamii irra geggeessanii barbaadan harkan jechuudha. Isaaf fuudhee waan asliin isaa ogaatiin taate nurra dalage. Dhaadhina keessa jiru kun hundinuu miseensota Bashiir kan Bashiir aanaa kanarra kaaye. Waraanachiin itti naqaati lolliin jiru janiin waan litorkiin hin jirreen qaawa gobeellee keessa waan litorkiin hin jirre warra taasisan namni hin dhageenyeef karayyuun itti buuseeti lolaa jira humnummaan orma ibiddatti bu'aa oolisan dhaga'ee hin jiru. Inni fi itti naqeeti lafa ariifata horkiitti wal dubbisanii yaamee amma bakka ifaa namaa sirraa amma dhiyoota afaan dhiidaa kana jiru san faa yaamee re'eetti qalanii marfata keessatti haradii baasanii kan achi uummanni keenya muxuq ta'u isaan re'ee wajji nyaatu jiran. Haqa rabbii dubbanee garuu duuti du'a. Akkasittis duutu numa jirra yommuu haqa san dubbannee rakkoon jirtu dubbannee duutu nu mudattee duutu nu jira.